Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan Islaamaa, wanti isin argitan kun akkuma isin hunduu argitanitti ija keessan duratti qola killeeti. Waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaa! Yaa subhaanallah, Rabbiin kuduraa fi dandeettii isaatiin waan takka bu'aa malee illee inuman uumne jechuun ni danda'ama. Akkuma isin argitan qola killee yeroo baay'ee biyya keenyatti ni gatama. Qabaan killeen faayidaa namaatiif keessaa nyaatanii akkuma bu'aa namaaf qabdu, ijaarsa qaama namaatii fi humnaa fi akkasuma pirootiina namaa kennitutti, qolli isillee akkanumatti faayidaa qaba natti fakkaata. Walumaan haa ilaallu. Obboleeyyan kiyyaa, waan takka beekuun irraa dukkana. Biyya keenya keessattuu baay'ee gatama qolli killee, karma argametti gatama. Ammoo garuu warri Rabbi beekumsa kenneef yoo akiraa irrallee wallaalan, duniyaatti maashaallah akkatti irraa dalagataa jirani. Akkuma isin argitan kanatti qolli killee goggoifamee daakamee kan laaxatti neeqee jirti. Biyya keenyatti illee tumamuu jedhama. Yoo mooyyee fa'aatti tumamu ijoollee baadiyyaa guddatan ni beektu. Qola killee keessaa nyaatamee goggoifamee aduutti boodarra kan laaxatti naqama. Ba'aadaa eegasii immoo akkanumatti gogaan isaa daakamee akkuma isin argaa jirtan kanatti ija keessan duratti Hamziituub subscribe godhaa isiniin jedha. Karaa deddeebi'ee yuutuubii haarawa subscribe godha. Kun akkuma isin argitan kanatti daakamee yookaan tumamee jira kan laaxatti. Biyya keenyatti illee mooyyeetti tumuun ni danda'ama. Akkuma isin argitan kanatti xaa'oof, akka xaa'ootti biqiloota pilaastikaa fi baaldii adda addaa keessatti biqilfamee, kanneen akka dabaaqulaa, akkasumatti aloe vera virgin, hargiisa, biyya keenyatti hargiisa jedhama. Akkasumatti barbaree fa'aa jala firfirfama jechuudha, timaatimii fa'aa jala. Akkuma isin argitan kanatti akkuma akka keessaa bu'aa ilma namaatiif, garaa namaatiif, humna namaatiif killeen keessi isii faayidaa qabu, qolli isillee Rabbiin kun subhaanahu wa ta'ala biqilootaaf akka faayidaa qabu taasisee jira. Ammaan booda hin gatinaa yaa obboleeyyan kiyyatti, fayyadamaa isiniin jira. Akkasumatti yuutuubii kiyya subscribe godhaa. Irra deddeebi'ee Hamzii Tuub jedha barreessa, subscribe godhaa. Waan hafee walitti dachaana inshaallah. Barnoota takka takka waan beeknurra walii dabarsinaa. Argitanii, faayidaa qola killee walumaan ilaaluu dandeenya. Akkuma argitan kanatti hunda jalaayyuu firfirsitee jirti. Kana fakkaata obboleeyyan kiyyaa. Rabbiin nama beekumsa qabaatee waa cufattuu fayyadamu haa taasisu. Asin dura gataa turre, amma isin gatinaa isiniin jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamziituuf subscribe godhaa.